صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomanni akkamii? Ibaadaan akkamii? Haalli nu Rabbii waliin qabnu akkamii? Sagantaa keenna Rasaa'il min al-Qur'aan, dhaamsa Qur'aanni nuu qabu jedhu jalatti dubbachutti jirra ibaadallah. Inshaa Allah hadhaaf aayaa Qur'aanaa keessaa aayaa takka fuune sanirratti haasofne inshaa Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Wa'anatil wujuuhu lil hayyil qayyuum. Wa'anatil wujuuhu lil hayyil qayyuum wa qad khaaba man hamala zulma. Guyyaa wahiitu jira. Guyyaa dheerinni isaa akkaan hamaa. Guyyaa wahiitu jira. Guyyaa bakkeen dhaqan hin jirre. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa'anatil wujuuhu lil hayyil qayyuum. Fuulli marti Rabbiif jecha gadi jetti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Guyyaa falaa tasma'u illaa hamsa, faana namaa yookiin hususii namaa malee ka waan takka hin dhageenne. Guyyaa Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam wayta waa'ee guyyaa sanii himan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yajma'u Allahu al-khalaa'iq, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilma namaa kana guutuu walitti qabe, abbaa keenna Aadamirraa haga aakhira nama qiyaamaan irratti dhaabattuutitti hunda isaatu Rabbiin oydaa mahsharitti walitti qabe, arasaat alqiyaamatti walitti qabe, limanil mulkul yawm jedhaan Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Limanil mulkul yawm, mootumti hadha keenuuti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Mootummaan namni taayitaa qabu, namni ol fuudhu, ka gad deebisu, ka duniyaa irratti akka fedhe godhu, akka fedhe dubbatu. Mee mootummaan keessan eessa jirti? Eenyu mootummaan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Mootumti ta eenyuti jedhe, falaa yujiibuhu ahad. Wa takkallee wanni Rabbiif deebisaan jiru. Wa yas'alu thaaniyatan limanil mulkul yawm. Mootummaan ta eenyuti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, namni Rabbii deebisu hin jiru. Sadaffaallee akkanumatti gaafatee fayujiibu linafsihi wa yaquul lillaahil waahidil qahhaar. Mootummaan ta Rabbiiti. Rabbii waa hunda hinjifataa, waa hunda caccabsaa, ka waan mara too'annoo isaa jala godhu, ka wanni marti too'annoo isaa jala jirtu. Mootummaan ka Rabbii akkasiiti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba guyyaa kana wa'anatil wujuuhu lil hayyil qayyuum. Guyyaa kana fuulli marti Rabbiif jecha gadi jetti, Rabbiif jecha xiqqaatti. Guyyaa akkanaa kana jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, waqad khaaba, ee waa hoongawe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waqad khaaba, ee waa hoongon itti buute, man hamala zulma, namni zulmii baadhatee dhufe ee waa hoongawe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Zulmiin heddu, miidhaan heddu. Ee waa hoongawe namni miidhaa baadhatee dhufe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Az-zulmu zulumaatu yawma al-qiyaamah. Zulmiin, miidhaan, namatti daangaa dabruun zulumaatun yawma al-qiyaamah. Dukkana guyyaa qiyaamaa namatti buufti jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Daangaa namatti dabruun homa fedheenuu haa ta'u, daangaa ilma namaatitti dabruun guyyaa qiyaamaa dukkana namatti buufti. Dukkana jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Inna shirka la zulmun aziim. Zulmii keessaa ka biraa ammoo shirkiidha. Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aala isaa haqa qabaatu. Rabbii haqa qabu. Rabbii silaa gabbaramuun male dhiisanii nama biraa gabbaruun zulmiidha. Irra guddoon zulmiidha. Irra guddoon daangaa dabariitiidha. Rabbi irratti daangaa dabru. Shirkiidha. Rabbi irratti waa waa helchuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fiimaa yarwiihi an Rabbi, waan Rabbii isaanirraa dubbatuun maal jedha? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, yabna Aadam, yaa ilmaan Aadam jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, khalaqtuka wa ta'budu ghayri, ani si uumaa ati waan ana malee jiru waan biraa gabbarta. Khalaqtuka wa ta'budu ghayri, anaa si uumaa ati waan biraa gabbarta. Arzuquka wa tashkuru ghayri, anaa si nyaachisee si obaasa ati ammoo ka ana malee jiru waan biraa galatoonfatta. Yaa subhaanallah, khayrii ilayka naazil, khayriin kiyya yeroo maraa sitti gadi bu'a. Khayri si nyaachisa, si obaasa, si qanansiisa, alaa manatti nagaya sii kenna. Ilmaan tee ilmaan nagayaa sii godha, mana kee mana nagayaa sii godha, jiruu kee sii bareecha, orruu kee sii atoocha. Haala kana mara keessa dabartee ammoo Washarruka ilayya saa'id. Akka khayriin kiyya kun sitti gadi bu'uun, akka an aafiyaa sii kennen, akka ani nagaa sii kennen alaa manatti, sharruka ilayya saa'id. Sharriin kee ammoo yeroo mara na dhaqqaba, hamtuun tee ammoo yeroo hunda na dhaqqabdi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Atahabbabu ilayka binni'am. Ani gaggaarii sitti godhee gara keetitti jaalatamuuf deema. Watatabaghadu ilayya bilma'aasi. Daangaa natti dabartee ati ammoo gara kiyyatti jibbamuuf deemta jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Irra guddoon zulmiidha Rabbiin zullumuudha. Rabbi irratti waa waa hilchuu. Bakka Rabbiin hin dhaabatinaa jedhe dhaabatuudha. Zulmiin lammaffaadha. Zulmii ilma namaa irraan nu geenyu. Hammeenna nu ilma namaa irraan geenyu. Ka Rasuulli sallallahu aleyhi wa sallam Azzulmu zulumaatun yawmal qiyaamaa jedhan. Zulmiin namarratti daangaa dabruun guyyaa qiyaamaa dukkana namatti buufti, dukkana guyyaa qiyaamaatitti jedhan Rasuulli sallallahu aleyhi wa sallam. Ilmi namaa kun Rabbiinillee kijibee, namallee kijibee, ahdii namaa fi Rabbi irrattillee gale diigee, nama zullumee guyyaa qiyaamaa harka qullaa dhufa yookiin guyyaa qiyaamaa khayrii guddoo takka baadhatee dhufa. Ya'malu al-khayra lighayri nama isa malee hin ta'in nama biraatii khayrii dalaga. Nama isa malee hin ta'in nama biraatii salaata salaata. Maaliif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Guyyaa tokko sahaabaa qixxee akkanatti taa'aniiti maal jedhaniin sahaabaadhaan? Yaa ashaabii, yaa sahaabbadhan kiyya jedhaniin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Atadruuna manil muflis? Irra hiyyeessi namaa, namni kasaaraa naqame, namni kasaaratti jiru yookiin irra kasaaraan namaa, irra hiyyeessi namaa eenyu beeytanii jedhanii gaafatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaanii. Fa'ajaaba as-sahaaba Al-muflisu fiinaa man laa dirhama lahu walaa mataa'a. Irra hiyyeessa jechuun nu keessaa nama manaa waa hin qabne, nama dirhama qarshii hin qabne yookiin haala amma nu itti jiraannu kanaan nama manaallee waan nyaatu hin qabne, nama qarshii baankiidhaallee hin qabne, nama dalagaallee dalagaalleen harkaa babbadde, nama akkanaatu hiyyeessa namaati. Terminoloojii nu amma daara duniyaa kanarratti beeknu. Amma Rasuulul hudaa wa masaabiixud dujaa maal jedhan? Al-muflisu fiinaa man ya'tii yawmal qiyaamah bisalaatihi wa bisiyaamihi wa bisadaqatihi. Nama guyyaa qiyaamaa salaata hagana gahu tokko tuulee dhufu jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Salaata guddaa tokko tuulee dhufa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sooma guddaa tokko tuulee dhufa jedhan. Sadaqaa guddaa tokko tuulee dhufa jedhan. Ganamaa galgala Rabbiin zakkaruu, Rabbiif jecha halkan dhaabachuu guddaa haga gaaraa gaggahu kana baatee dhufa jedhan. Ya'tii haala dhufu kanaan ammoo jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ya'tii waqad zalama haadha kana miidheetiin hin dhufa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waqad shatama haadha kana ammoo arrabseetiin hin dhufa. Waqad safaka dama haadha kana ammoo dhiiga isaa gadi naqee dhufa. Waqad akala maala haadha duniyaa kanaa nyaateetiin hin dhufa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namoonni inni akkanatti zollome kun karra jannataa isan seensan yaa jara. Rabbi namaa dhiisuu hin danda'u. Nama zollomtee, duniyaa namaa nyaattee, irdii namaa balleessitee, wallaahi yoo shahiidellee taate Rabbiin siin hayyamu. Rabbiin dhiifama siin godhu. Umraa miti, Rabbiin sodaa miti, ganamaa galgala boohuu miti, Qur'aana qara'uu miti. Soomuddaariin yoo Nabi Muhammadiin taate Rabbi siin dhiisu. Rabbiin wa takka harka itti naqachuu hin danda'u. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Namoonni inni zullome kuni marti dhaabataniitiniin yaa Rabbi jedhanii Rabbitti booyan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Fayu'xaa haadhaa min hasanaatih khayrii inni akkanatti tuulee haga gaaraatiin gahee dhufe kana kanarraa fuudhanii akka inni zullome kana akka inni miidhe kanaa kennan jedhan. Kanarraallee fuudhee Rabbiin kanaa kenna jedhan. Isarraallee fuudhee Rabbiin kanaa kenna jedhan. Isarraallee fuudhee Rabbiin maraa qoodee khayriin isaa guutuun dhumatte jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qabla an yuqdaa maa alayhi wanni isarra jiru osoo kafalamee hin dhumin. Dayniin inni namarra inni nama godhe yookiin dayniin isarra jiru osoo kafalamee hin dhumin khayriin isaa dhumatte jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba hoo maal godhan jennaaniin sharrii jara inni miidhee kana fuudhanii isarratti fe'anii sharrii kanaallee fuudhanii isarratti fe'anii fayuxraxu fi nnaar ibidda jahannamitti darbama jedhan. Yaa subhaanallah. Yaa jarana. Tiini ji'a soomaati. Ji'a ulfinnaati, ji'a kabajaati. Nama zullumne zulmii isaa waan miineen san haa deebifnuuf. Bor deebisa, bor deebisa jedhaa namni zullumame du'aa'iin isaa mustajaab. Inshaa Allah sagantaa bor itti fufnu keessatti bal'ifnee irraa haasoyna. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام.